Ati dhugama jedhe. Maali asli inni kijibaa barsaadha, inni nuyyuu handaaqoo bishaan keessaa baatu fakkaata. Asli guddaa achi baasuu dabalataa na biraame asli. Kaayiroo keessa namni si jijjiirame, mee Kaayiroo dhaqxee warra miidiyaa gubbaa beektu keessa namni si jijjiirame na dhafaate kaa'ee sin jiru, dhuguma dubbadhu. Nama agarte keessa yaadi. Kaayiroo keessa dhiirri moo? Dhiirri Kaayiroo keessaa kan jijjiirame hin jiru. Hundinuu sanuma. Akkasuma akkuma miidiyaa irra hin jiranii. Akkuma dhiirri Kaayiroo filtariin fayyadamtu hin beektu, gara filtariin jiru. Sanuma hundinuyyuu. Mubaarak san malee gabaaba mata argitu san. Namni na jijjiirame rammee qofa, rammee rammee. Anuu rammee gaafa inni kiisuu san namtichummaa naa lafaa ta'e kiisuu jedhamu gabadhee laalee, wallaahi hin beekne dhugaa rabbi. Namni badhee dhaabatee waraabee hin beekne. Namni dhugaadhaan si jeewannaa si godhallee isuma beeku. Dhugaan si dhungatellee isuma. Miira keessa, miira keessa. Kana bar biitoo mina wayyana jenna gisee bikuyeetii san. Isa moo? Koo xiqquma girrigirrii sitti dhumne, shamarran Kaayiroo keessaa namni maas aare jiru dhiira meeqa akkas goote. Bar Kaayiroo tana keessa dhossanii marfee qara hin qabne wal waraanan malee namni addaataa wal baasee wal waraanu hin jiru. Wallahi. Anama tiyya wanni akkasitti maasaa kana hunda deemtee maali beektaa? Wanno natti himi, hundinuuyyuu dhossee copy linkii godha. Ana akka namni argitu share godhe malee hundinuuyyuu dhossee, ka jaartii qabullee dhossee shakkalata, ka jaarsa qabullee dhossee, hundinuuyyuu jechuudha dhossanii wal shakkalan. An miskiinni tiyya hin dhufee ati badhee baase, rakkoon kiyya badhee baase malee bar rakkoo wanni sun guddateeti miti, bar hin beekan, wanni akkasii ol bahee hin beeku. Jechuun kaa'ate jechuun bar amma qoy firummaa sila qoy akka akkasuma nama wal jaalatasi. Amma fakkeenya wal amma nam tokko anaan masoo nam tokko keessan bira na godhe allammataa sin godhu si uunfa jechuun bakka akka wannaa si ilaala jechuudha. Jarri sun hinaaffaan qabanii jedhaa baran. Laala, hinaaffaan qaban. Amma garii garii jaartii tiyya naanaan na ifaa walii jedhee qe'ee walii gadhiisee deemu fa'aa jira. Irra naanaan na jaartii tiyya irra naanaan na jedhee ka jaartii fa qe'ee walii gadhiisee deemu fa'aa jira, akka abbootii kenna ka durii san uummanni Kaayiroo jechuudha. Maasha Allah. Dhugaa bakka. Jaalalaan jiraata, irra caala jaalalaan fikireedhaan jiraata waan ta'eef amma jechuudha rakkoo takka hin qabu. Amma Abduu Seen jaartii Abdii Muktaariif, Abdiin Muktaar jaartii Mubaarak, bakka fikiriidhaan jiraatan, bakka buna bitii naa geessi, akka godhi, jaartii zayitii bitii naa geessi, bas bitanii walii geessan, rakkoo takka hin qaban. Waliin tuqanii bar, waliin tuqanii. Waliin tuqan jedhan. Abduu Seenuu akka. Anama sila osoo akka gaafa sila kiisiingidhaan kiis na godhaniiti, akka gaafa sila haadha wannoote jechuudha, haadha daa'imaati akka kiis na godhaniif jechuudha. Ijoolleen Kaayiroo tun jechuudha fiqiriif jaalalaan nama jiraachisummaa waan akkas hammeen jettanii wanna akkasii. Tayyib, jireenyi Abduu Seen sila akkami? Abduu Seen namoonni hedduu kunoo jaartiin qabu jedhanii miskiina. Jaartiin qabu. Maa isa bichaa dheeraa, namni jaartiin qabne baay'eedha bar. Nufaan hunduun qabeessa malee kan qabne. Rammeenu jaartiin qaba. Gaafa tokkoo seentaa, gaafa 26 baata. Bulii 26 qofa dalagda, 30 dalaguun hin jiru akka biyya kaawwate. 30 booda sun boqonnaa irratti deebiti. Guyyaa afurii san boqottee kaateetiin gaafa kan deebiteetti deebiti. Amma wanni asirraa agarru kunniin tokkochummaa waan dhiiraa akka dalagaa qabu jiruumi, hundi si manuma oolti. Hin dalaytu. Maal daladdiree? Hunduu amma jaartii qaba, barka jaartii hin qabne hin jiru. Qaama asirraa shamarran teenna Beeruutiif Bahareen ta'anii singiliidha jedhanii fi koomee waliin luqqa'utan, hundi si jaartii qabdi. Wallaahi. Wanta jaartii qabdi hundi nama meeqa singiliidha jedhee kaanii ani wannoo irraa ilaalaa ture, amma yoo addufeetiin jedhu ijoollee lama qabaa bari jedhan. Ol hin baasan, ijoollee ofii shafatanii irra taa'u. Yaa aboo rakkoo sirra gaafii si. Waan ofii biiraa achi naa ergi karaa jira. Galee deemii gadi gara obboleessa kiyya. Galee dhufanitti. Jaartiin obboleessa kiyya nu tajaajila. Wallahi kaaroon biyya dhugaanuu kaaroon biyya jaalaa iddoo qasum billa. Bara akka jala tol jala deema. Anaan wanta yaada beekta namni hiriyaa dhaquu ala keessa baatee deemuu fataa zanaa jechuu mana namaa dheettee nyaattee dhufuu. Wallahi maashaallah alee. Garuu mallaqni dhuftiin kun telefoon qabu manni sirriitti fuudhuu beeka mallaqa beeku. Ejjeeti baasa dhagee jee. Walla dhugaanuu. Wal danda'u. Ana icciitii isaanii ana waaqa dhufee jedhe gadi yaasaara malee. Kaayiroo keessa tujjaarri. Icciitii walii hin baasan. Icci du'anii badan malee icciitii walii hin baasan. Ana waaqa dhufee hin jedhamu icciitii kana gadi yaasaara malee. Kaayiroo keessa tujjaarri kabirri qabeen hundi jira keessaa baqattoota keessa. Mubaarak Musammaati tujjaaru. Wallaa dhufa mama makiina qaba suuqii qaba. Wallaa Mubaarak tujjaarri kijibummaa barbaachise wallaahi. Itti doktora kenna. Eh? Doktora hoo doktora siinoo. Sun tujjaadha miti tu hiyyeessa illee hin jedhamu dureessa illee hin jedhamu sun harka rabbii jira miskiin. Abduu Zeen Sammara ayyuun jee tureettiin ammoo tujjaara shamarraniiti. Rammee Malkaati tujjaara kiisingii. Tujjaara kiisingii. Shamarran jaalatareetti. Qabeenya dhabee shamarran waa argadhu jedheen. Bas. Kalli walli qabeenya jedhee maa fuluus maa fi mushkila jedhe baachar yeroo baachar jedhe icciiti namaa dhossi. Laa icciiti. Reedii fi rammee akiida shamarran shamarran jala deemte rammee fi reedii. Hamzaan hoo Hamzaan ni qaba. Hamzaan. Hamzaan eega tanatti sosochoosu bichaa dhabirraa raappara itti ta'u bichaa dhabin malee. Gurbattii sana KFC sana Hamza. Asan sabani bitti. KFC sanniin Kaayiroo keessaa bitan moo namatu ergaa ture? F sadii L shan godhata. Bukka duuba qabdee tabiraa maqaan isaa beekee ergaa fuulduraaf bitanii. Yaa Rabbi. Asliin fa'aa takka dhiisa. Finfinnee tuutuma deebitee jiraatte kaayiroo. Anchi kaagammaan sirreefuu wallahi sirrii jirta akka mata kan taane. Eegan namni yaa'e. Finfinnee tuutumamte. Garuu Finfinnee jawaarsi qofaadis Itoophiyaa guutuu marra yaadinati. Eegan namni na reebu. Kaayiroo deemu sirreefne siin jedhe. Habibi kiyya kun barri adda qaba qulfii lamaan itti qollifadha qulfii kana osoo du'e hin banu laa. Osoo du'e. Koi mana shugaa kan keessa bara. Shintibeetiin mana keessa ala hin bahu achumaan fincaanee ka'ee ol deebi'a qilleensa fudhachuu barbaade asumaan bahee kun asumarraan gadi ilaala kun ala karaa kun. Shugaa san keessa dhoomee hin galtana. Anuu bicha gala. Wallaahi bara a'uuzu billah. Amma bicha nama tokko isa ofitti hin dhiyeessu. Maal jechuu Kophaa yaani? kiyya gala. Maal nu si gireessa keema? Reeddii barra malaqayaati bar reeddii waliin jira nama reeddii waliin piisii faxaree jiraadha biyya kanatti. Walaa aslii walaa maali walaa maali reeddii waliin piisii faxaree jiraadha. Reeddiin nama lagayaati. Karaa ta'ee waan takka hin qabu. Caatii hin dhama'u, shiishaa hin aarsu, sigaaraa hin dhugu, tamboo hin kaayatu. Bas. Tayyib yaani Hamza amma manni Hamzaa tokko bal'aa Hamzaa biraan gurma danqabatu. Kifilii takka tarafuu fi boolla fincaaniitii fi wanna kushiinaa waa shaayii itti danfatu qofa qaba. Yaa Rabbi yaa xiiqii. Nageenya kiyya yoo bor online irra deemuu baadhe na sodaa dhugaa Rabbi. Gurbicha kana baay'ee gadda. Kan jaartiin qabne kan dalagaa hin qabne maal kafalansi? Mee daldala bitaa isaa qaban moo akkam qaayidan jira? Wanno nama jechuun hin jiraa miti. Yoo aslii qarshii qabaate aslimarraa fuudhanii aslimatu kanfalaaf. Yoo reeddiin qabaate reeddima. Yoo hamzaan qabaate hamzaa bakka aadi. Kiraa manallee wal danda'anii kuma jiraatan biyya kanarratti. Yeroo hedduu jarri ala baatee alamaa nyaatti manatti nyaata godhatanii booda amma yeroo hedduu jarri maxaama hedduu maxaama nyaatti. Shunkurtii bituudha, timaatimii, zayitii maali maali bituudha birri saniin deemanii hoteela dhaqanii waan riskii ofii fudhatanii gara galu. Nama sadi kun keessa olmaa wanta kabachi. Dhugaa baay'ee namatti tola. Fakkeenyaaf warri dhiiraa warri akka Abdusee warri akka Hamzaa kunniin gurbaa ta'e walitti kireeffatu maal godhaa deemee kophaa kophaa kireeffata. Wanna shaqqalaadhaaf egaa habiibii kiyya jarri hin jiraa miti suuta suuta waa wal harkifachuu barbaaddi shaqqalaadhaaf. Yaa ilaaha. Garuu shamarran baay'ee jira Kaayiroo san keessa maashaallah. Dhedheertuu fi illee Hundi sii waa qabdi siin jedha bar hundi sii hin qabdi wala Abduuse wala Reeddin silaa haadha manaa qaba Asliin haadha manaa qaba hundi sii hundi sii hundi sii hundi sii waan shaqqalattu qabdi hundi sii. Warra odeeffannoo gahaa barbaadan tap tap godha yookaan nama laayina. Gadhee achi sigaa jirtu jira. Kun odeeffannoo bareedaadha beeku. Maaliifuu namoota hedduutu Anallee live goalii tana push godha yookaan ammoo hicciitii baasee ni falli walli akka isaan gara dhokfatanii taaranitti ta'a. Live goalii tana yoo push gootan hicciitii hunda zarazaree himu. Ani immoo yoo isin tap tap gootan niin gaafadha. Gaafii isin beekne gaafadha. Isin mondeessaati faatee irratti qabu. Sigale. Duraayyuu haati faatee nama haadha faateef dhaabbate yookaan faateef dhaabbateedha. Dantaa faatee sharaftu beekaa. Warri haadha faatee nageenya keetiin waan badaa naasa'in jettan anaga Itoophiyaatti galeetiin jedhe jechuudha. Nageenya kiyya Kaayiroo kana dhufe akka of eeguuf jecha kana baase an kana biqilche. Ruuzaan dhufe isinitti hin fakkaatina. Mee shamarranuma yoo borcii taate malee irree akkanaa ruuzaan fidde ilaalame. Hin jirti hin jirtu jechuudha. An kana jechuudha nageenya kiyyaaf jecha fide ba. Asirratti akka gadi waraannamu isinitti hin fakkaatina ilaalame. Osoo amma garii ta'eef hin jedheeti akkanatti ilaala. Mee ilaala amma ilaala irree kanaa. Ka dhaga'uu miti jechuudha. Laa ilaaha. Dhugaa rabbii baay'ee nama sodaachisa. Alaan. Tayyib. Rakko waan si gaafadha moo achi keessaa faana ajandaa kana? Na gaafadhu rakkoon qabu eega baasa muluma gadi baasa. Wallahi. Miira keessaa maali? Wallahi waan kana jedhan maal maal akka dhugaa miti. Eshaadha. Komata kana barreessina. Haasoo Bor yoo injihamtu sirraa qabu amiin amiin amiin. Bor yoo onlineii dhufuu dhabeef nama biraan as shakkina Aslii. Namni namni osoo rakkatte dhugaa dhibbaa dhibbatti osoo rakkatte ati garaa keetti matta fagaa'eetti eenyuun dhugaa rabbi. Kan osoo rakkatte garaa keetti mattu osoo jaalala si qabde jaalala keetti ibsattu yaadni jiraan. Namni osoo rakkadhe dhugaan itti madhuuf irra dhaabadhuuf qonna garaan illee waan naa godhu yoo jiraate reeddiidha. Asli no asli asli natti fakkaata asli abbaa miskiinaa jedhanii garaa lafa asiin garaa laatu. No, asliini hin jiraa miti. Ergachuu malee ergamuun fedhu asliin amma fakkeenyaaf waa waan kamirrattuu yoo asliin jechuudha. Ergachuu malee ergamuun fedhu asliin. Taataa akka cinqaan beeku asliin. Reeddiin garuu baay'ee nama obsa qabu. Amma asliin yeroo argitan TikTokii kana irratti iyyuu arraba takka yoo arge achii akka hiddeen tantee buqqaatu si arrabsa. Jechuun obsa akkasii hin qabu baay'ee. Mataa jabaata jedhi yaaniin iddoo namaaf hin qabu. Amma reeddiin maashaallah oma kam irratti iyyuu. Nama akka bakka rakkinna nama kamiitu akka rakkinna ofiititti ilaalee bakka wannoo jedheetiin akka rakkinna kamiititti iyyuu. An baay'ee wannoo godha. Namni awwala gaafa ati Kuwait irraa kaateetiin achi haala siin mijeessu bareedudha. Kootu siin jedhe. Reediidha. Yaa reedi. Reediin gobaziidha. Gurbattiin diimtuun bareedduudha. Itti bilbilanii bara akkasii muciitii baatu bilbilaa. Na doorsisaa jiran hee badaan. Wallahi. Inni abdii wallolu ammoo ani wanti na keessa akka illee hin jiru. Waan akkasiillee waan badaa hin dubbanne, amalootuma achii gaafannee warri Kaayiroo wal jaalataa, wal kabajaa. Hamzaa maqaa. Ani ara Hamzaa kuma qabu bara nama kana namni Hamzaa Hamzaadha malee balacha. Amma Hamzaa fakkeenyaaf jechuudha. Gaafa biyya kana dhufus waan irraa qubata akka qabu hin qabu. Laa biyya kana nama tokkicha. Keessa ganna'u tokko isaan jiru. Hamzaan hoo haa'uzubillah. Sun nama osoo hin dhugin sakkaru bara. Nama osoo hin dhugin sakkaru Hamzaa jechuun bara. Osoo amma of biratti argitu of biraa dhabda. Nama ofii of shakkaa deema. Yoo imaamaan isaa sun dhugee of shakkaa deema. Laafa waan barbaadnu waan barbaadnu. Rabbi darajaa sana naa kenne. Ilaala safara amma itti kireeffadhee taa'u kana jechuudha. Timaatimii, shunkurtii, burtukaan, homa hunda fidanii barbaaddanii barbaaddanii jedhan. Naannoo kana fidanii jechuudha. Manaa gadi hin bahu bara. Laa hin barbaannu. Galatooma. Garuu koomentii ati gara kanatti albaatuun arga fuudhee qilinxoo si buusa. Abdii Muktaaroo haa'uuzu billaa mina shayxaani rajiim. Abdii Muktaar moo? Abdii Muktaariif rammeen jechuudha. Osoo argatte gurraattiidhan jettu, diimtuudhan jettu, adiidhan jettu, silaa jarri copy link ma godhuu barbaadde tap tapii. Abdii Muktaariitiif rammee rabbi isinirraa haa qabu. Dhugaa rabbi. Rabbi isin jaalata. Haadha Faaxee my love kiyya. Wayyee wayyee. Kun illee my love naan jedha, kun illee my love naan jedha. Arrakkadhe yaa fedhaabadhe takkitti as ga'an asama daamee. Astaghfirullah. Re'ee jedha, reeddii adamillee jala kana taa'e. Deem fa'i re'een sii deem. Reeddii kun duubaan ufi qabdu hin tolu, afoon ufi qabdu hin tolu. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Hamzaan amma homaan jedhu dabbaa qaba gara duubaa kanaan, duubuma kanallee bakka biraallee itti gammaduu baattu gara dabbaa kanatti gammadda Hamzaa. Dabbaa kana qaba homaan jedhu. Amma reeddii bakkuma takka. Bakkuma takka bakkuma nati itti ga'uun itti jiru. Duubaan akkana jira, duraan akkana jira. Alhamdulillah. Akka tumtuu ishaaraa gubbaa na galchanii kunoo akkanatti. Gizee gaazii karaa dabarsan gaaziin narratti iyya. Gizee timaatimii fi shunkurtii karaa dabarsan asin natti iyya rakkadhe. Akka tumtuu karaa gubbaa na galchanii. Bara waan biraatiif tura. Kanaadaa deemuun makaraa nan keessan asaallamne hin jiru. Maaltu Kanaadaa deemuuf Dubaay dhaqee ka'ee Kaayiroo deema yoo anaa ta'e ati. Mee nama tokkicha akkasii dhufe argitanii Dubaay dhaqee ka'ee Kaayiroo deeme bara Kanaadaa deemuuf jecha. Harree qabu gurguradhee, lafa qabu gurguradhee. Yaa Rabbii fi ati kasaaraa naa ta'e. Kanaadaa maaltu jira? Oh my God, yaa'ee jira. Oh my God, baby, calm down, don't talk too much. Ingiliffaan maasitti na waddade kana Kanaadaatti lafaa haran akka cabbiititti. Ingiliffaan maasitti. Waddadeetiin wanna jedhe kan Kanaadaa gaafa deemtee jette akka barbaadde na bira Yaasir atillee faayidaa qabdu jedhee. Dhiirri arsii tun jechuudha osoo jaraati bakkuma geettetti fuuti osoo jaraati bakka an jiraa miti shamarran hundaayyuu jechuudha osoo tole dhiirri tokkichi shamara 100 waliin ga'uu barbaada. Bakka qammasuu hin jiraa miti asheetaa bareeda bira hin lufan jedhan san. A'uuzu billahi minal dhiira arsii amma dhiira arsii arrabsite jedha mataa ganna gara galchaa isin beektan. Haati faaxee dhiira arsii arrabsite jedha achi deema mataa ganna gara galchaa. Galgala naan lulluuqadha. So akka eegee eetu wal goge. Anillee amma intala na fuudhuuf na yaadata namni. Amma akka godha rabbi jedha. Makiinaa reeddii ji'a 2 soon jedhiin dhugaa. Reeddii maal ta'e jedhanii reeddii ji'a 2 sooma jedhanii dhugamaa. Amma eenyu hojjetaa jirta faxaraa. Wallahi lubbuu tiyyaa of qallaba aniin kun ayii akkam shamarran garii inni mana hin jiru eenyu waliin nyaadha inni mana daa'ima hin qabu eenyu nyaachisa shamarran jedhe a'uuzu billah habibi kee jechuudha an lubbuu tiyyaa jecha kun asii deemee suuqa jaawaa dhaqa kunoo yaasin ni beeka reeddiin ni beeka. Lubbuu tiyyaaf jecha warri kaayiroo yoo na argitan jechuudha. Lubbuu tiyyaaf jecha guyyaa irraa suuqa jaawaa oola. Habiibti amma dirqama inni mana jiraachuu qaba eenyu jedhe yookaan immoo dirqama namni wal namaa waliin jiraachuu qaba eenyu jedhe nyaata nyaata ya dalagadhee nyaachuu inni nyaattaa koo itti muka nyaadhu. Chaappaa Hamzaa akka waan qabuu Hamzaanuu Hamzaanuu faxarri keenna hardhaa si biraa hin nyaattaa kootu faxarri kan kee hardha si biraa. Keeraala shamarran kaayiroo tanaa kan amma faxarri keenya si bira wanni jettuun maali beektanii? Wanni faxarri si bira jettu rafaa ooltee diriirfattee akka lukkuu biyyee keessa geetteetitti galgala asit dhufti. Hin nyaattaa. Ani misaa hojjedhee nama waamuu wayya faxara nama waamuu misaa namaa hojjechuu naa wayya. Ana hidhii soomaatiin kiw jedha kushiinaa keessatti ati akkas dhufti. Ammoo gaafii kabajjamaa ministeerii kana deebisuun barbaada. Indoom gaafiin kenna haa deemu yoo jettan laaf golii push godhaa jedhu dhugaa rabbi. Mr. Hussein push godhee jira hin deebisa gaafii. Gogaa as keessa taa'eetiin ani isinitti haasa'a. Laa wallaa. Reeddii Adam ji'a 2 sooman jedhanii jette gaafii wayii yoo dogongoruu baadhe. Reeddii Aadam obboleessa kiyya ji'a lamaa miti. Ji'a lamaa miti naaf galatoomaa wallahi naaf jiraadhaa. Reeddii Aadam ji'a lamaa miti bulii 30tu giddii sooma. Giddii. Giddii siin jedhe. A'uuzu billah. Nama eessa jirutu sooma reeddii Aadam rabbi jedhi ji'a lamaa. Bulii 15 kana keessattuu iyyuu hidhii buusee dheengadda mana isaatti faxxaree miti. Hidhii buusee siin jedhe misterii kiyya. Hidhii buusee. Hidhii buuseeti. Shoorbaa dhuge taanaan. Reeddii Aadam nama eessa jiru ji'a 2 sooma rabbi jedhiiti. Abduu seenuu akkamii. Abduu seen miskiina wallah. Icciitii Abduu seen isinitti hima dhageeffadha. Dheengadda rafee dammaqe nyaatee ka'ee rafee dammaqe mana kiyya kana jiran. Indegana lafa ol ka'ee sa'aatii guyyaa sa'aatii 10 moo akkamitti muuzii hin irraan hin deebisu. Maqaa koon kaasin live goolii guute. Maal live goolii guute maqaan kee ijjuu takkaayyuu dirqiin sooma. Argite wallaahi kunoo Yaasin kunoo icciitii warra kaayiroo beeka. Yaasin bum ka jedhu kuni icciitii warra kaayiroo hunda beeka. Ka aslii ammoo ka isaa sooma illee hin jedhamu salaata illee hin jedhamu. Bas. Homa takka. Isaan taatan jette halkan illee hirriba keessaa ka'ee hey guys tap tap godhaa hey. Haati seenaa rakkatte lafa ol kaatee doctor are you okay today jettee kaatee deemtee rafti. Amma dheengadda namoonni gari gariin haadha seenaa maaltu akkasi kofalchiisa warri jettan. Akkuma dhufee live seenan tap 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 godhaa. YouTube irra jirtaa bar kayyattuun akkas. Sitti kolfiti bilchaattee haati seenaa. Bakka harkaa maraati ka jettu. Waan biraati haadha seenaa akkasii kofalchiisa isinitti fakkaate. Yuutuubii dhufee maaltu tap tap godhaa jedhe. Rabbi haa laaffisu, dhugaa rabbi rakkanne, wallahi rakkanne irraa. Ana bichaadha qalbii nagayaatiin. Gizee asirra dhufe tap tap godhaadha, gizee achi deemee illee hojii tiyya qalbii nagaatiin hojjedha jiraadha. Aniin tun bar intala dhugaa rabbi. Abbaan eebba ofiin dogongoru jirti Oromoon. Haadha faxe kaayiroo na fidee aniin kaayiroo dhufee rakkadhe. Reegdiini a'uuzu billaahi mina sheexaani rajiim a'uuzu billaah Abduu Said billis waan akkas akkasii san irraa billis Abduu Said shoorbattii ofii dhugee ka'ee Chingar kayyoo tiktokii dhufe bilisa waan akkasii irraa suusii qabu Abduu Said araada takka qabu Abduu Said araada takka araanni inni takkittiin qabu bichaan hin jiraa miti kunoo wannoo takkatu jira tamboma hoofe ka dubartoonni biyya hidhii keessa kaattu san isa san karaa kanan Suudaaniin fixxee Itoophiyaa irraa isii san shafaxee kun hunda san kaa'ate taanaan Abduu Said halkanii guyyaa itti fullaasisa halkanii guyyaa ta awwaalatan takka jira ta jaartiilee nama jibbisiiftu bas isii san hundi isii mana kiyya beekte warri komentii kun waan kan gootan jedhatee icciitii nama hundaa gadi baase akkuma kuweetii san illee waan barbaade haasa'ee mana madaamii keessa oli fiiguun hin jiru biyya kanatti. Amma kuweetitti abbaa barbaade cafaqee abbaa barbaade icciitii abbaa barbaade gadi baasee ka'ee kottaa madaamii gubbaan gallaala gizee isaanii cafaran. Wallaahi xaaxaa qabu mana madaamiitii hin bahu waan ta'eef. Dhaabbatee ka'eeti mana madaamii keessatti illim jedhee taa'a. Amma rakkoon kiyya maali? Asi biyya kanatti jechuudha hin danda'amu wanni akkasii. Akkamiin suuqa jawaa dhaqee timaatimii bitadha? Akkamiin shunkurtii bitadha? Rakkoon kana. Kanaafuu yoo icciitii warra Kaayiroo nan hin sodaatinii Dubaay taa'ee asitti hin sodaatin naan jedha diinaa na kennu hin nyaattaa kootti. Kana fa qabaa bara aniin tun wallah daffaarii akkanaa kana. Faisal koo welcome jeneraala kiyya. Bodyguardii si ajajaa hin sodaatinii. Gaafa isaan gad fuudhaniitiin dhukkeen irraa kaasaniitiin jedhani bodyguardii isin na ajajjan maal na fayyada yoom. Abduu Said waan inni jedhu laalame yoo si waraanii hadha. Hin sodaatin yaa Rabbi. Waa Jamiila. An akka kan keellee kaayiroo tana maqaa miila waliin ga'ee hin beeku haatiyya. Bakka itti dhokatanii bakka itti bayanii hin beeku. Anama balbala hin banu amma. Walumaa galatti balbala hin banu. Gizee kaan hin banu balbalaan. Namni dhufaa jirra wayyoo naan jedhe malee akkanaan zim jedhee abbaan barbaade osoo balbala tana tume hin banu barri tana gadi. Du'ee gubadha malee. Nageenya kiyyaaf anaa durbummaa qaba. Kanaa dakkennuu deema. Ummata kaayirooti ibsatee na soqa akkuma gaafa duraa kiisiin ginna laxaallatan san. Erga jarri na dhungattee iyyuu anuyyuu michiin na dhoofte kun amma urgaasanii kiisiingima waan jedhamu na jibbisiise. Oma kiisiingii jedhamu urgaasanii na jibbisiise. Wallaahi hidhiin jaraa keerii hin qabdu. Urgaasanii aniin kiisiingii jaaladhu tun. Aniin gizee namni sitiingii na godhe natti tolu kuni urguma sanii na jibbisiise. Abduusaa sijjamir kiisingii maal beekaayyu? A'uuzubillah. Abduusaa bar gizee ati hin jetteen inni ammoo akkana si deema bara akka daa'immaniititti. Abduusaa miskiina rabbiiti dhiisaa. Waa'ee kiisingii jedhamuu hin beeku inni Abduuseen. Namni osoo itti tole harkaa lukaan deemu reeddii Adam qofa. Hoya Jams. Reeddii Adam qofa wanni itti tole harkaa lukaan deemu. Laakiin isin hin goone sooma kiyya irraa balleessu. Hin nyaattani kottaa. Namni kun eenyu jedha haadha faateeti bar. Rabbii jedha foonii kiiloo. Kiiloon birrii 300 gale biyya kana keessatti. Abbaa kiyyaa godhe. Abbaa kiyyaa godhe. Anaa saambusaa foonii malee hin jaaladhu. Jaarsa natti yaadu hin qabu, singiliidha. Ka jiru biyyiti Kaayiroodha. Rakkadhe rakkadhe. Abduu se deemi mee foon kiiloo takkaa bitiiti koottu sii kenna birri gaa galgal. Yookaan amma si kenna foon kiiloo takkaa bitii koottu. Wadi gaditti Doktor Aslii noo. Ka Doktor Aslii inshallah aaduma isin mana keessanii yaatanii dhuftaniin ani doktora kabajji ganaa. Gudiidha bar. Foon bittee dhufuun kabajjaa sirraa fuudhaa? Na azansiisa. Kiiloon birrii 500 na fakkaata Itoophiyaa yaa 500. Guyyaa tokko wayii nyaadha. Guyyaa tokko wayii mana hojjennee. Abboo Itoophiyaatti bar. Dhiiga jireenya Itoophiyaa. A'uuzubillah. Itoophiyaa keessa osoo jiraadhe ani hin tumu. 450. Laa 500 galeera kiiloon gizee ani kuusaa 500 kiiloo. Turi 500 ture foon bareedaa. 520tu jira. 4500 maali 4500? Ani sii fidaa. Ani osoo du'eeti shamarran mana kiyya hin barsiisu. Kiyya wanna takka quba hin qabu. Wannuma takka wallahi soomaan jira miti. Erga biyya kana dhufellee quba hin qabu. Durallee Hamzaan quba hin qabu jireenya kiyya keessa jechuudha. Wanta takka quba hin qabu Hamzaan. Kontaaktii walitti hin qabnu Hamzaan. Yoo walii bilbillee Habilii takka ta'a asirra Hamzaan jettuu taate asirra kaa'atte. Tokkoffaa jechuudha kan asirra barreeffate sun maqaa hedduu qabdi. Tokkoffaa maqaa harmee xiyyaati. Harmeen tantoo maqaan isii Hawwaadha. Ammas taree deebee maqaa Haacaaluuti. Qubeen sun jechuudha. Maqaa hedduu qabdi jechuudha. Akaakayyuu kiyyallee jechuudha. Hayaatoo isa maqaan isaa. Jechuun ati gaaf tokko akka waan Hamzaa kana fakkeessitee yeroo waan sana fixxu irraa Ana maqaa hin jiraa miti ana namni tokko jechuudha yoo gogaa nadhiiba nama miidiyaa. Maal jechuudha? Gowwaan afeetu gowwaa hin jechuudha. Misiratu gubate. Ee bar komantii wayii argee asiin dura haati baadhee Hamzaa asii ajaja kana qubattanitti akkana hin gootu nuhuu miira keessa gallee waan taan wallaallee. Miira keessa galuu dide jennaan jechuudha gara amma Hamzaan bakka sammuu gara sammuu tana hin ho'a kanneen hin qorra. Kaniif jecha miisaa jira. Kaa qorra. Yaa ana jechuun oofuuf jecha misaajii godhe namni kennaman hin beeku waan biraas yaala rakkoodha namni kennaman. Rakkoodha. Ati afaan Oromoo tokko qabu namni hiikata waan kun. Walumaa gala kiyyaan dafee nu jechuudha. Dafeen ho'uu habiibi kiyya diinaaf nan kennin dafeen ho'uu maal inni talji dafeen ho'uu jedha. Jechuun si tola si haa jira. Dafeen ho'uu jettee bar. Dafee miira keessa namaa hin galu hangi ta'a afaan jiru lama maal jechuudha. Hai. Maal dubbii irraa godhaan asima jedhee bara. Gurbattiin tun nageenya kiyya na farrasuuf dhufte Su'uudii dhufte Kaayiroo wajjin tarmii na godhaartu. Kala sidees. Ubaa hako welcome qaalii kiyya kabajjamtuu koo welcome. Hin kaafatu jechuudha laa akkasi dhumte gochuu maal jechuudha. Yaa ilaalee. Haadha. Agartee? dura rifeensa baafta jedhee hin yaadne walla. Bara anchi kana amma waggaa dhufu yoo jiraatte, yoo Rabbi lubbuun jiraachise, waggaa jiraadhe kam akka inni harka waggatte kana akka deema waliin kana guddataa bara areenni. Areenni hin bahu eegallaan hin guddataa beeku shakkii. Areeda jettee waan biraan haasa'e. Osoo areedan baasin ilmoo takka dhalfatte isaa? Osoo areedan baasin ilmoo takka dhalfatte. Lama bara. Qoy, fakkeenyaaf amma dhiirri yoo akkana qaqqabanii jedhan miira keessa galaa minaamina jedhan. Ati akkamitti silaa areedan baafne jaartiin ta'e akkamitti miira keessa si galchite? Basi kijibanii. Areeda dullumaa keessaa baasee Rabbi jedha, mucaan arriin irraan biqilte beekeen na nyaate kan. Agartee harri. Abdii jirullee daa'imaa bar mucaan sun miskiina horii adda biroo laala irraan biqilte. Ati arafaati harri hin qabdaa sana? Ani walaa harreen qabu. Misiinuun qabdi. Wallahi akkanaadha, bara dhiyoo tana jechuudha, faatarii kee bilbilee gaafannaa waggaa 22 seente naan jedhan, 25 uffisee. Ayyo, kina. Anis ta'uu danda'a, garuu namni silaa waan dhiisu. Namni waan biraatiin dullatti naan hin jedhanii bar, ilkaanuma kiyya ka dura zarzaarraa ture saniin amma qaama nama walumaa galatti jechuudha, qaama badhadha argitaniinti, qaama badhadha, qaama kana badhadha, qaama babadhadha. Kanumaaf jecha bakka namni hin jiraa miti 88. Waggaa meeqa taate ani? Wallaahi billahi, mana yaalaatti dhaladhee dhaga, yeroo san mana yaalaatti dhaladhee waan ta'eef wallaahi hin barreessine. Rabbi doktorooti jira ganda keenyatti, achi na dhaladhe. Mana yaala dhalatte? Yaa, hangafa waan ta'eef yeroo san namni akkasitti beekee yoo na barreessine hin jiru, hin barreessine. Garuu jechuudha, faadarii gaafadhee jennaan waggaa 22 seentee naan jedhe dhingatti. Waggaa meeqatti biyyaa baate? Waggaa 12tti. 22 ta'uu danda'a, waan Rabbii kana waan beeka, subhaanallah. Kuweet waggaa meeqa turte? Kuweet waggaa 11 turte. Mesii ta'etu tun 42 ta'etti. Waggaa 11tti biyyaa baate. Mesii jii kiyya lama, jiin kiyya lama. Lamaa golota yaa. Amma haati faati amma dhugaa dubbanne 23, 24, shanuun taatu. Dhugaa isa dhugaan taatu. Amma namni 35 jedha, 30. 22 faadariin kiyya jedhe sanumaa inuma shakkaara. Akkan taa'emu. Anama takkaa live daarsee, takkaa maal jedhee, takkaa hin jiraa miti. Homa takka ana ka guddachuu kiyya Kuweetitti ubbeeke, nama ta'ee dalachuu kan gootu Kuweetii erga dhaqe ubbeeke. Maa jaaladhee reef durbummaa latin jettu kanarraa wata biyya jiran jettu. Ani yeroo san hin jiraa miti, kun horii tissa warra kenna jechuudha, intala hangafaati. Horii tissa jechuudha. Ammas saree debeetiin osuma horii keessa jiru jaalala eegale. An yeroo san jaalalli maal akka taate iyyuu hin beeku laal. Jaalalli maal akka taate hin beeku, osuma horii keessa jiru jaalala eegalee. Uleen kun faati kun kan yaabbatanii sargii hawammota fadha kan hin jiru. Ulee horii kun Uumaan jettee kun qalbii kan deemu tokko. Isa sanii ammas winciriirroo jedhanii winciriirroo kana fana taphachiisaa. Inni homaan jedhu yeroo san iyyuu beektaa jabaa. Ammas tarii wala waa'ee isaa yoo yaaddu lafan naan mara, dhugaadha. Sooma na dadhabsiisa waan isaa. Ayyee. Inni si tapsiisa yaa nyaachuu danda'a. Astaghfirullah, auzubillah. Deem kai, sultaan 30 sin bulchini, ayyaanni abbaa kiyyaa, deem deem. Ayyee, si tapsiise. Bannaatiin Rabbi bira. Amma gaafa durummaa gate jechuu itti qola. Ispoortii illee hin balleessan. Ullaalchisee ka'eeti qonna jedhan. Laa, hadiida yoo luka daansifattee hadiida oliif kun rakkoon qabu bara. Luka daansifattee. Durbummaan tun aadaa mataa wayii ta'e, akka qalbiitti badu wayii dhugaa Rabbi. Waan tan uummata Oromoo koo namni Amma durbummaan tun walii sadii bar.